Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan kiyya arraan kanas gaa barnoota ajaa'ibaa jechuun barnoota isin fayyadu tokkoon qabadhee isin dhiyaadha gaa'ee barnoonni irraatis gaa namoonni akkaawunti baankii jechuun baankii irraa akkaawuntii qabdan akkaataa maallaqa ittiin keessaa baafattan hamma barbaadan ittiin baafattan isin barsiisa. Halkaa dura irratti jechuudha, halkaa itti aanutti. Maallaqa keessan yoo fi akkaawuntii lama qabaattan kaan irraa kaanitti osoo inni fi sheekaan hin harkifanne akkaataa itti harkifattanii isin barsiisa jechuudha. Kanaafuu na hordofuu qabda, sirriitti sirriitti na hordofaa. Ammaan kana gaa baasuu eegalee jiru. Kaarticha keessa kanatti aywa hoggaan fi kaarticha keessa kanatti kana nu dhufa jechuudha. Bakka Arabii yookaan Ingiliffaa irra ta'ita. Ingiliffaa irraan tuqa. Achi booda lakkoofsa sirrii yookaan lakkoofsa kiyyaa itti naqaa jechuudha. Lakkoofsa kiyya eegaan itti naqee booda bifa kanaan naa dhufa. Eeguttiin jira. Maalan sawra laalaati. Aywa, eegas booda lakkoofsa hangaan barbaadu nutti dha jechuudha. 5,000 barbaada. 5,000 irratti hin dhawa. Waraqaan feetan aan jeta addaan naa baabtu eeniin fedhaan jaani irratti nu kee godha. Hojii kun soso'aa jira jechuudha. Lakkaa'u jira maallaqaasi. Kaartii daftee fuuta ogaa kaartiin sii dhufte maallaqni isa katanaan dhufa. Maallaqaas bifa kanaan fudhatta jechuudha. Halkaan tokkoffaa kanaan xumurraa, halkaa lammaffaatiin hanga walitti jaanutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.